Deegefes, Oromiyaafis, Itoophiyaafis madaalli kamiinuu yeroo ammaatti namni ta'u Lammaa Magarsaa qofa. Namni biraa nama biraa yoo gootan you are making historical mistake. Ani kanarra namni baay'een akkanatti yaaru nan beeka. Kophaa kiyya maaf hin dhaabanne. Waan hin beeku waan taateef nama biraa yoo kan gootan taate dhaabni keessanillee destroy ta'a. Oromiyaallee ni miitani. Itoophiyaallee hiree isiin gara dimokiraasii cehuudhaaf qabdu baay'ee miidha. Argumentii adda addaa kaasaa turan nama kana achirraa hambisuudhaaf. Dhimmi seeraa hafee har'a wayyaanonni gadachoo adda addaa fa'aa ba'anii seerri isaan bisu hin jiru jechaa jiran. We know it was nonsense. Kijiba gaafa illee. Look, what calculation makamiinu. This will be my last word kadhimma kanarratti. Calculation makamiinu. Opidioofis, Ihaadegiifis, Oromiyaafis, Itoophiyaadhaafis yeroo ammatti namni fayyadu Lammaadha. Keessattuu kan biyyi keenya nagaa argatu warri nu ajjeese yookaan dhadhabame yookaan yoo dhiifamu nu gaafate qofa. Labanne qabsaa'oonni iyyanne labanne Oromootatti iyyanne nutti hirmata nu jabeessa nutti hirmata nu jabeessa. Potential Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Potential Galan Moyet Darbada Moyet tumatte keessa midhaan kee naqatte Milan dhiitta harkaanillee miti beeki. Milan dhiitta. Ka toomaa tooman beekta homaan goone gattu beemi. Ka mooyyee ka sila waan san sii fuudhee haguma toomallee kabajaa dhabe beekta. Sabboonummaan Oromoo aykarummaa jalaa isaan baase. Is incredible. Aykarummaa jalaa isaan baase. Aangoo irratti isaan baase. Bilisummaan boreeda. Bilisummaan boreeda. Yenanko omoko debu kobate boera Bilisu mamborera tenanko moko debu kobate boera Maal jedhuudha garuu amboo dhaqanii Minilik faarsuun. What kind of joke is that? What kind of sick joke is that? Ji'a shanan darbe kanatti paartii kana keessatti wanni ta'aa jiru it does not make sense. Bifa siyaasaatiin Danta ODP'tis kan tarkaanfachiisu miti. Danta Oromootis kan tarkaanfachiisu miti. In fact, danta Abiy Ahmed illee kan tarkaanfachiisu miti yoo itti ilaalame. Kani osoo inni deemaa jiru gommaa isaa jalaa uraa jirudha. Osoo immoo taankii jalaa uraa jiru. Harreen qallaban qabdu qallaba baatti malee. Allababatti malee gadee lammii biyyaaddu Innuma nyaatti malee ettinuma nyaatti malee Yoo jabaattanii ni jiraattu. Baadhaa. Yoo jabaattanii hin saalfatamtu. Warri laaffate. Qeesaanirra xiyyaara lollaatu marsa. Taankii turra oofama. Haadha warraa isaaniitu ciniinsuu irratti jeeqama. Joollee isaaniitu mana barnootaatii baqata. Biyya Ameerikaatii qawween suuqiidhaa gurgurama akka karameellaatti garuu lolli hin jiru. Argaa waan Ameerikaan faa Sooriyaa gochaa jiran. Joolleen Ameerikaa garuu taankii arganii hin beekan. Xiyyaarri lolaa irra marsee hin beeku. Argaa warri Ameerikaaf Awurooppaa waan isaan Liibiyaa godhan. Oromoon waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Lafti ammarra jirru lafa warra Tuulamaati. Warri Tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran.
jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Nagaan gaanfa Afrikaatti dhufuu ka danda'u yoo Oromoon dhugaasaatti deebi'e qofa. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhatan. Warra jabaates caalitu lafa isaarraa fudhatan. Isin sodaattanii maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'u barbaaddu ta'ee hin ta'u garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u. Otu sin jirta. Hagam yoo hammaatus hagam yoo hadhaa illee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. Warri Tigraay taankii hidhachaa jiru. Amaarri marfii hidhachaa jira. Sumaalee waan gochaa ture argitan dhageessan. Oromoo gajaraa irraa hiikaa jiran. Mancaa irraa hiiksisuuf seeratti baasan. Lafa Oromiyaa Oromoo tarkaa qaba. Oromoon gosaaf qooda. Gosti balbalaaf qooda. Balballi dheedhaaf qooda. Akka Oromoon jedhetti qofa bulti. Warri obbolaa haadhasaa abbaasaa hintalasaa jibbee siidaa Minilikkitti hirkatee taa'u hini dhukkubsatu. Warri wallaansa sammuu kennuu beekani wallaanuu qabuu jenna nuti akka baa'utti. Filmaata sadiitu jira. Inni tokko akka Oromoon jedhetti bulu. Inni lama guddifachaadhaan Oromoo ta'u. Inni sadaffaan biyya isaa gadhiisu. Oromoo Minilikkis Haayile Sillaaseenis Dargiinis Wayyaaneenis Abiyyis qawwee hiiksiseera garuu nagaa fiduu hin dandeenye. Oromoon Tuulamaa Oromoon lafa asii irraa buqqa'e ba'aa ulfaataa lafee cabsu qofaa kee hin dandeessu. Oromoo isa kaanitti iyyadhu himadhu. Lafa keetti deebi'i qe'ee keetti deebi'i. Ilmaan Oromoo lafa Oromoo irratti qotanii nyaatanii guddatanii badhaadhuu malee abbaan ta'e tokko lafa koo irratti mirga qaba jedhee lafa Oromoo gurguruuf mirga hin qabu. Bardaabitu gaachana bardaabitu bardaloolaaf yaabbatu bardaloolaaf yaabbatu tilma lammii bashatu tilma lammii bashatu kennaa ishee lammii gantu qeerroon gamtaan ilaalee ofirraa ishee darbatu. Ofirraa ishee darbatu kana sanyii dabarsa adiina ofirraa dabarsa adiina ofirraa dabarsa. Irratti warra keenya lafa malee homtuu hin jiru. Lafa hin qabnu yoo ta'e homaa hin qabnu. Lafa keenyatti deebi'uu qabna. Keessummaan akka nuti jennatti buluu qabdi. Yookaan guddifachaadhaan dhufuu qabdi. Lafti Oromoo kan irratti badhaadhan, kan guddatan, kan irratti baratanii wal horan malee kan akka carqiitti ciranii gurguranii kan abbaan feete suuqii dhaabbittee fidde otoo hin ta'in lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Lolli ibiddi mootummaan Dr. Abiy ka Oromoo tokkoon hin deeggaramne ka weerartoota lafa Oromootiin deeggaramu weerartoonni lafa Oromoo faayinaansii ka godhan beekumsaan saappoortii ka godhan qawweedhaan saappoortii ka godhan ibiddi Oromoo irratti qabsiifame kuni gaanfa Afrikaa guba. Oromoon qofaa isaan gubatu qofaan guban. Dhugaa keenyaaf nagaa keenya barbaanna. Falmii gama hundaatiin amma karaa nagaarra jirra. Amma falmii karaa nagaarra jirra. Falmii karaa nagaatiin lafa keenyatti deebina. Han akka Oromootti nagaa jaallatu hin jiru. Han akka Oromootti lola sodaatu hin jiru. Lola caalaa garuu salphina sodaannaa salphina jibbinaa. Gaanfa Afrikaa kanatti nagaa fiduuf Oromoon meeshaa hanga isa ga'u hidhachuu qaba. Gajaraa miti taankii marfii jeetti miisaa'eliif rookkeettiin hanga harka Oromoon seennetti gaafti Afrikaa dhugaa hin argattu nagaas hin argattu. Biyyi Itoophiyaa kuni
gatii guddaatu isheerra jira. Kadhaadhaanis liqiidhaanis doolaara biiliyoona hedduutu ishee harka jira. Rakkattees kadhattees kaffaluu dandeessi. Gumaa ammoo garuu akka laafaatti hin kaffaltu. Gumaa fi lafti hin dulloomu. Gumaa fi lafti filannaan nagaa barbaaddi. Nagaa fi qofaan jiraatan. Dhumarratti kan isiniin jedhu dargaggeessi as jiru kun gatii baastan situ beeka. Dadhabbii faajii keessan situ beeka. Ammayyuu galmaan hin geenye. Oromoon dargaggoon uf qopheessaa. Lafti tuulamaaf haa deebi'u. Ilmaan Walloo halagaa jalaa ba'anii Oromiyaa jalatti haa bulanii. Hidhamaan hatattamaan haa hiikamu. Komaandi poostiin Oromiyaa irraa haa ka'u. Lolli nurratti labsame haa dhaabbatu. Yoo kuni ta'e Itoophiyaa waliin jiraachuu dandeenya. Hankanaan asii adda godhadhaa galatooma.